Harkafuun akka nyutu kabjuntoota adaat Kenya TV5 irraa oduun sa'aatii kana asinitti oduu wajjin anabbo maqaasooti oduu jalqabaatti dabara. Hangammaatti TPLF waliin mariin taasifamee jiru jechuun mariin hin taasifamne jechuudha miti jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed yaa'ii ariifachiisaa sadaffaa mana marii bakka bu'oota uummataa irratti dubbii taasisan. Dabalataanis dhimma hongee fi lammiilee Itoophiyaa mana hidhaa Saawudiitti midhamaa jiranii fi dhimmoota biraa irrattis deebii fi ibsas itti kennanii jiru. Girmaa Guddisaa bal'inasaa akka ta'anitti qindeesseera. Yaa'ii ariifachiisaa sadaffaa manni maree bakka bu'oota uummataa gurraandhala 15 ta'ameen muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed gaaffii manni marichaa kaasaa ture irratti deebii fi ibsaa kennanii jiru. Gaaffii manni maree bakka bu'oota uummataa irraa ka'e keessaa tokko dhimma marii TPLF yookiin ABUT yoo ta'u, kanaaf ammoo muummee ministeera Dr. Abiy Ahmed yoo deebisan mariin hanga ammaa TPLF waliin taasifamee hin jiru jechuun deebisanii jiru. Garuu mariin hin taasifamu jechuu miti jechuunis eeranii jiru. ድርድር አለ ወይ ላሉት እስካሁን የተደረገ ድርድር የለም። Mariin hinjira kan jettaniif hangammaatti mariin taasifame hinjiru angayoona kanaatti waa'ee marii wanta baay'een dhagaa jira garuu hangammaatti marii goone hinjiru marii hin goone jechuun hanga dhumaatti marii hin taasifnu jechuu miti mariin waliigalteen taasifame jechuun rakkoo furuu osoo hin taane rakkoo furuuf kallattiin biraan ni jira jedhanii yaaduudha. TPLF adda bilisummaa Oromoo wajjin mari'achaa turee jira. Dargiin Shaabiyaa waliin mari'achaa tureera. Marii jechuun araara jechuu miti. Marii keessatti wantoonni baay'een ni argamu. Fakkeenyi nattaafu garuu faayidaa qaba. TPLF miira yoo qabaateef waraanaan mo'uu akka hin dandeenye yoo hubate nuti gammachuudhaan isaan simanna. TPLF ቀልብ ከገዛ በጦርነት እንደማያዋጣው እንደማያሸንፍ ከተገነዘበ እኛ በደስታ ነው የምናየው. Marii biyyoolessaa geggeessuuf komishiinaroonni 11 filataman hundi isaanii haala marii kana mijeessuu malee aangoo tokkolleen hin qaban aangoo kan qabu uummata jechuunis deebisanii jiru. ትናንት የጸደቁት 11 komishiinaroonni 11 kaleessa filaman hojiin isaanii hawaasa hundaa hirmaachisuuf haala mijeessuu malee aangoo tokkollee hin qaban dhimma Itoophiyaa irratti murteessuu kan danda'u uummata Itoophiyaa qofa. በኢትዮጵያ ጉዳይ የሚወስነው የኢትዮጵያ ሕዝብ ብቻ ነው። Yaa'ii ariifachiisaa kanarratti muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed ani uummata gommaa malee uummata Oromoo bakka hin bu'u jechuunis dubbatanii jiru. እኔ በጎማ ወረዳ የሚኖሩ ሕዝቦች ተወካይ ነኝ እንጂ ኦሮሞ ተወካይ አይደለሁም. Ani uummata gommaan bakka bu'a malee ani uummata Oromoo bakka hin bu'u. Heera biyyattii sirriitti ilaaluu qabdu kan bakka bu'an uummata bakka garaagaraatti jiraatan sabaaf sablammii adda addaa ta'uu danda'u. ሕዝቦች ናቸው በየአካባቢው ያሉ ሕዝቦች የተለያየ ብሔር ሊሆኑ ይችላሉ. Waraana kanaan naannoon Tigraay baay'ee miidhamuu isaanii himuun naannoo Tigraay deebisanii ijaaruuf naannoleen hundi itti gaafatamummaa qabu jechuunis himanii jiru. በነገራችን ላይ በዚህ ውጊያ እንደ ትግራይ ክልል የደቀቀ kanuma irratti waraana kanaan kan akka naannoo Tigraay butute akka naannoo Tigraay miidhaan cimaan qaqqabe hin jiru dogongoruu hin qabdanu naannoo Tigraay deebisanii ijaaruuf Amaarri Affaar Oromoon dirqama qabna TPLF diiguu malee ijaaruu waan hin dandeenyeef Affaar Oromoo እዳለብን ገና TPLF ማፍረስ እንጂ መገንባት ስለማይችል dhimma hongee irratti gaaffii ka'eef hongeen beeyladoota hedduu ajjeesuu himuun garuu hanga ammaatti sababa hongeetiin namni du'e akka hin jirre Dr. Abiy Ahmed himanii jiru. ድርቅ በሚመለከት ችግሩ ትክክል ነው. dhimma hongee irratti rakkoon jiru dhugaadha. Kan Somaalees kan Booranaas qaamaan daawwachuuf yaalii taasifnee jirra. Karaa lamaan rakkoo kana furuuf hojjechaa jirra. Tokkoffaan nyaata ariifachiisaa taasisuudha. Midhaan kuntaala 750 ol kan ta'u ergamee jira. Bishaan boottee 259 ergamee jira. Sooranni loonii fi daa'immanii akkasumas talaalliin ergamee jira. Sababa kanaan namni nu jalaa hin duune. ክትባቶች ተሰጥተዋል። በዚህ ምክንያት ሰው አልሞተብንም. dhimma lammiilee Itoophiyaa Saawudii Arabiyaa mana hidhaa keessa waggaa tokko olii dararamaa jiraniif muummeen ministeera Dr. Abiy Ahmed deebii yoo deebisan hundi isaanii paaspoortii kan qabanii miti hundi isaanii lammii Itoophiyaa ta'uu isaanii ittiin amannee jechuun himanii jiru. አሁን ችግሩ ምንድነው? ሳውዲ እንደ መንግስት ሪፎርም እየሰሩ ነው.
Rakkoon maal seetan? Saudiin akka mootummaatti rifoormii hojjechaa jiru. Lammiin biyyattii hojii akka hojjetu, dinagdee isaanii fooyyessuuf, lammiilee biyya alaarraa dhaqan xiqqeessuuf hojjechaa jiru. Kun ammoo mirga isaaniiti. Sirriidhas. Akka isaaniitti sirriidha. Akka keenyatti qormaata hedduu qabna. Qormaanni isaa maali? Namoonni kunneen karaa seera alaatiin kan deemanidha. Paaspoortii hin qaban. Hundi isaanii lammii Itoophiyaa ta'uu isaanii amantaa hin qabu. Sirriitti qorannee lammiilee keenya ni deebifna. Yoo deebifnu badii kan balleessan irratti of eeggannoo ni taasifna. ስንመልስ ጥፋት የሚያስከትሉ ሰዎች ካሉበት ጥንቃቄ እናደርጋለን። Firiin qormaata biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara 2013 ifoomeetti jira. Sababoota adda addaatiin biyyattiin keessa turteen yeroo hedduuf dheeratee kan ture qormaanni biyyaalessaa kutaa 12ffaa bara 2013 firiin isaa ifoomuu ejensiin qormaata biyyaalessaa beeksiseetti jira. Haa ta'uutii malee bu'aan qormaata siiviksii marsaa jalqabaa onkololeessa 29 hanga sadaasa 2014tti kennamee madaalii seensaa yuunivarsiitiif akka hin tajaajille murtaa'us ejensichi ibseetti jira. Barattoonni illee firii isaanii guyyaa har'aa eegalanii ilaaluu akka danda'anis ejensichi ibseetti jira. Qormaata fudhachuudhaaf barattooti galmaan 600,000 fi 17,991 keessaa parsentaan 96 kan ta'u qormaata marsaa lammataa fudhataniitti jiru. Walumaa galatti 200,000 fi 77 kan ta'an dubartootaas jirameetti jira. Sororiisii qormaatichaa amansiisaa ta'uu fi meeshaalee sakatta'iinsaa tuttuqqii irraa bilisa Sororiisii qormaataa amansiisaa ta'uu fi meeshaaleen sakatta'oo tuttuqqii irraa bilisa kaameraawwan poolisii federaalaa fi seektarichaa tumsuun of eeggannoon geggeeffamuus ibsameetti jira. Barattootiin dambii qormaataa cabsan 141 irraa bu'aan qormaataa haquu dabalatee tarkaanfiiwwan adda addaa fudhatamuus gabaafameetti jira. Bu'uuruma kanaan barattootiin bu'aa qormaataa isaanii marsariitii ejensii madaalii barnootaa qormaataa biyyaalessaa dabalatee marsariitii ministeera barnootaa akkasumas bootii telegiraamii fi ergaa gabaabaa SMS'dhaan 944 irratti lakkoofsa isaanii galchuudhaan ergaa bu'aa isaanii baruunis ni danda'ama jedhameetti jira. Lammiileen Indiyaadhaa Yuunivarsiitii Wallaggaa hojjetan lammiilee Wallaggaa baatti rakkoo nageenyaan qe'ee fi qabeenya isaanii irraatii buqqaaniif deeggarsa birrii 600 taasisaniitti jiru. Lammiileen Indiyaa kunniin deeggarsa walitti qaban kanas koree bulchiinsa Yuunivarsiitii Wallaggaa fi koree tumsa lammiitiif deeggarsa kanaaf mijeessuudhaan ittis dabarsanii kennaniitti jiru. Dhaabbanni fayyaa addunyaa Itoophiyaa naannoo Oromiyaatti lammiilee Booranaatti hongeen miidhamaniif deeggarsa meeshaa wallaansaa dhukkuba tasaa wallaanuuf oolu meetir toonii 31 ol taasisaniitti jiru. Ministeera Fayyaadhaa Dr. Liyaa Taaddasee dabalatee aangootiin Ministeera Fayyaa fi Ministeera Qonnaa Itoophiyaa dhaabbata fayyaa addunyaa dhaabbata nyaataa fi qonnaa addunyaa damee Itoophiyaa fi UNICEF Itoophiyaa waliin ta'uudhaan gurraandhala 22 naannoo Oromiyaa godina Booranaatti hongeen miidhamanis daawwataniitti jiru. Daawwannicha irrattis jillichi dhimma deeggarsa ariifachiisaa fi itti fufiinsa qabu irratti hooggansa godinichaa waliin marii taasisuun meeshaalee wallaansaa dhukkuba tasaa wallaanuuf oolu meetir toonii 31 ol ta'u dhaabbata fayyaa addunyaa irraa fudhataniiru jedhaniitti jiru Dr. Liyaan. Dabalataanis jilli kun aanaa Duqqoolootti buufata fayyaa Duqqooloo keessaa argamuun tajaajila wallaansaa namoota hanqina nyaataa fi to'annoo dhibee hanqina qulqullina bishaanii dhugaatiin dhufu irratti kennamaa jiruu fi kutaalee hawaasaa hongeen miidhamanis daawwataniitti jiru. Instituutiin Siinqeedhaa xalayaa gurraandhala keessaa yuuniskoorf barreesseef ajjeechaa jibbiinsaa fi gara jabeenyaa abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwate akka balaaleffatu gaafateetti jira. Siinqeen abbootii gadaa Karrayyuu bakka tokkotti ajjeefamuu jechuun aanga'ootiin mootummaadhaa bakka tokkotti ajjeesuun tokkumas jedheetti jira. Kanaanis uummanni Karrayyuudhaa hooggansa dhabuus eereetti jira. Sirni gadaa hambaa killaa yuuniskoon galmeessu keessaa tokko ta'uu kan yaadachiise xalayaan ajjeechaa abbootii gadaa aggammii hambaa fi beekumsaa isaallee balleessuuf godhamees jiras jedheetti jira. Komishiniin mirga namoomaa Itoophiyaadhaa ajjeechaa abbootii gadaa Karrayyuu ajjeechaa seeraan ala humnootiin mootummaatiin geggeeffame ta'uu qorannoon mirkaneesseetti jira. Kana malees komishiniin namoota ajjeechaa kana raawwatanii seeratti akka dhiyaataniif waamicha dhiyeessus hanga ammaatti namootiin seeratti dhiyaatan tokkollee hin jiru jechuudhaan xalayaan Siinqeen barreesse kun ni ibsa. Yuuniskoon adeemsa haqaa abbootii gadaa barbaaduu keessatti dhaabbaticha akka gargaaru akkasumas akka qaama sirna gadaa akka hambaa killaa galmeessutti ajjeechaa abbootii gadaa
kana ifatti balaaleffachuu qabas jedheeti jira xalayaan siinqeedha. Dabalataanis yuuniskoon araarri akka bu'uu fi dhugaan ba'uu akkasumas hawaasni karrayyuu haqa akka argatu qaamoleen mootummaa dhimmi ilaalatus gaafachuu qabus jedheetti jira. Manni murtii aadaadhaa mirgaa uumamaan aadaa fi duudhaa Oromummaa ganamatti wadhabdee jiru hiikuudhaaf qabu gahee olaanaa qabas jedhameetti jira. Godina Baalee aanaa madda walaabuutis manni murtii aadaa sadarkaa godinatti hundeeffameetti jira. Uudii Muusaadhaa bal'inasaa akkaataa nutti qindeessira. Manni murtii aadaa sadarkaa godina Baaleetti aanaa madda walaabuutti hundeeffamuun dhaga'amee kan jiru yoo ta'u, abbootiin gadaatiif namoonni sirna hundeeffama mana murtii aadaa godina Baalee irratti argaman ammoo jaarraa hedduu booda manni murtii aadaadhaan iddoo seena qabeessa madda walaabuun odaa murtii jalatti hundeeffamuun isaa Oromoon aadaa fi duudhaa isaa kan ganama qabuun akka tajaajilamuuf hiree kennuu bira dabruudhaan sabni guddaan kun uumaa ganamatti deebi'uu isaa kan agarsiisus jaaniitti jiru. Kalee alaan ergifatin ka ufumaa tumamee ufaan ittiin bulaa ture kun gara waggaa 150 kasirni gadaa harkaa badee ture kana asoo gadi hin dhiisin irra jira. Maaliif gaaddisumatti deebi'ee kabbaan qabne san intalaan heerumsiisee gurbaan fuudhee gumaan dubbatee nama wal dhabaan araarsee hagardhaa harkaa qaba jechaa caafisan. Nataftii amma wanni nu arganne tokkoffaan mirga dhala ilma namaa ka Oromoon argatte mana murtii aadaa kan nu deebi'e kan gumaa ol'aantiin nafsee namaa tabaate nafsee namaa tabaate irraa qabne goraaguma irraa qabne fuudha feeruma keenya ka jallate irraa qabne fuudha fuudhamni keenya in jallate fakkeenya namni lamaa wal fuudhu malee naman ta'u. Fakkeenyaaf manni murtii wayita murteessu tokkotti murteessaa tokkoon murteessa. Ka itti murteessan ka murtaa'eef hin galateeffata ka itti murteessan ammoo gadoo qabata jechaadha. Hundeedhaan dubbiin kun dhumuu hin danda'u. Ka murtii uumama sirna gadaa kun ammoo jalqaba irraa battala irraa kaasee walitti araarsee kan namarraa ajjeesellee walirraa nyaachisee labsii gumaa lallabee gamaa gamanaa soddaatii godhee fira godhee harkarraa foo walirraa nyaachisee waliin nyaannee waliin nyaannu jedhee fira waliif godhee diina nama lolirraa ajjeesanillee fira walitti godhee jiraachisaa ture Oromoon kaleessa. Sirna hundeeffama mana murtii aadaa godina Baalee kana irratti bulchaan aanaa madda walaabuu obbo Surur Hassan odaan murtii iddoo seena qabeessa uummanni Oromoo kaleessa murtii garaagaraa itti murachaa ture ta'uu yaadachiisuudhaan guyyaan hundeeffama mana murtii aadaa kun guyyaa injifannootis jaanitti jiru. Odaan murtii har'atti argamnu kun iddoo seenaa qabeessaa kaleessa uummanni Oromoo murtii garaagaraa itti murataa turee fi iddoo keessumattuu Oromiyaa har'aa uumuu itti danda'e ta'uusaa sirriitti hubata. Guyyaan har'aa kun keessumattuu injifannoo arganne keessaa isa tokko. Uummanni Oromoo odaa isaa ka ganama deebi'ee odaa murtii jala deebi'ee sirna aadaa sirna murtii tumate jalqaba asii ka'uu qaba jedhee keessumattuu mana murtii aadaa godina Baalee fi waajjira hawaasummaa godina Baalee akkasumas hooggantoonni qaamoleen murtii kana dabarsitanii odaa keenya kaleessaa jala deebinee murtaa'uu qaba. Itti gaafatamtuun waajjira aadaa fi turizimii godina Baalee aadde Roobdaa Jaarsoo hundeeffamuun mana murtii aadaadhaan uummanni baasii humnaa oliitiif osoo hin saaxilamne idduma jirutti akka tajaajilamuuf carraa kan banuuf ta'uu himuudhaan dabalataanis ammoo hundeeffamni mana murtii aadaa kun gadaa Oromoo bakka ganama turetti deebisuu keessattis gahee guddaa akka qabaatu ibsaniiti jiru. Manni murtii aadaa kun kaayoon inni dhaabate tokkoffaa kalee Oromoon sirna gadaatiin ittiin wal bulchaa ture kan iddoo sanitti deebisuudhaaf gadaa teenne tabadde aadaa teenne tabadde akka Oromummaatitti kalee uummanni keenya akkamitti wal bulchaa ture akkamitti rakkoowwan xixiqqaa fi gugurdaa achumatti ganda keessatti hiikaa ture waan jedhu sanirra dhaabbatee iddoowwan yeroo misoomaaf qaban irra baay'ee yeroodhaanis wal qabatee qisaasamaa jira waan ta'eef namni gara misoomaatitti rakkoo qabu immoo dhugummaadhaan namni akka walitti fayyuu danda'u maanguddoo ofiitiin dhimmicha kan achumatti laallatee akka hiikkachuu danda'u manni murtii aadaa kun hundeeffamuun isaa aadaa kalee baddeessan aadaa kalee turteessan kan baddeessan ammoo deeffachuudhaaf. Bakka bu'aan bulchaa godina Baalee obbo Seefuddin Hassan ammoo gama isaaniitiin hundeeffamuun mana murtii aadaa gaafii uummataa kan yeroo dheeraa ta'uu yaadachiisuudhaan hundeeffamni mana murtii aadaa kun ammoo hawaasarraa adeemsa falmii seeraa wal xaxaatee hambisuudhaan uummanni qe'eessatti akka tajaajilamuuf hiree kan kennu ta'uudhas himaniitti jiru. Manni murtii aadaa kun gaafa hundaa'u calluma jedhee fedhiirraa kaa'amee kan hundaa'e miti. Gaafii uummata Oromoo
kan yeroo dheeraatii fi kan aadaa sirna gadaarraa burqe san deeffachuudhaaf kan dhufedha. Uummanni Oromoo qe'ee isaatiitti iddoo jirutti mana murtii aadaa ofii hundeeffatee gaaddisa jalatti sirna gadaatiin gaaddisa isaa jalatti akka gurmaahee murtii mataa isaa dabarfatu gahee olaanaa taphatee guutuu kutaalee Oromiyaa keessatti hundeeffamuun mana murtii aadaa akkuma itti fufetti jira. Gabaasni kan waajjira koominikeeshinii godina Baaleeti. Oduma wal fakkaasuun manni murtii aadaa hundaa'uu isaa Oromiyaan duudhaa fi aadaa isaa ganamatti deebi'uu agarsiisa jechuun jiraattonni bulchiinsa magaalaa Naqamtee ibsaniitu jiru. Manni murtii aadaa bulchiinsa magaalaa Naqamtee hundaa'ee jira. Taganya Daaqaadhaa bal'asaa qaba. Oromoon dhimma isaa laga hin ceesisu, hormatti hin dabarsu. Ufuma isaatii gaaddisaa hodaa jala taa'ee murteeffata ture. Aadaan abboota keenyaa durii iddoo dhaabadee namni hunduu mana murtii idileetti dhimmi isaa akka ilaalamu taasifamaa dhufee jira. Kun immoo yeroo maallaqaa fi humna isaa balleessuu bira darbee yeroo inni itti haqni isaa jalaatii dhokatullee darbee yeroo dhaga'amu ni jira. Kanarraa ka'uun yeroo ammaa kana mana murtii aadaa hundeessuun tajaajila saffisaa fi loogiirraa bilisa ta'e hawaasaaf kennuuf akka bulchiinsa magaalaa Naqamteetti hundeeffamee jira. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Naqamtee obbo Toleeraa Raggaasaa hundeeffama mana murtii aadaa fi guyyaa beekamtiin kennamuu kana baga geessan jedhanii ergaa dabarsanii jiru. Sirna hundeeffama mana murtii aadaa bulchiinsa magaalaa Naqamtee fi guyyaa itti beekamtiin kennamudha waan ta'eef guyyaa boonsaa guyyaa baay'ee eebbifamaa fi kabaja qabu kana baga argitanii. Jalqaba isaarraa kaasee aadaa qaba, seenaa qaba, duudhaa qaba. Karaa inni ittiin seenaa isaa, duudhaa isaa, aadaa isaa beeksisatu immoo sirna qaba jechuudha. Sirna gadaatiin geggeeffamaa ture. Sirna gadaa keessa waa hedduutu jira. Waan Oromoon qabu hundi sirna gadaa keessatti hammatamee jira. Sirna jechuun waan salphaa miti jechuudha. Sirna jechuun akkaataa itti uummanni ijaaramu qaba, akkatti buluu qaba, akkatti geggeeffamu qaba, akkatti aangoon itti kennuu fi wal harkaa fuudhus qaba. Sirni heeraa fi seera addunyaaf bu'uura ta'e kun dhiibbaa irratti taasifameen addaan citee turullee akkas jechuun yaadachiisu. Sirni kun badee ture fedhii nama dhuunfaatiin, fedhii namoota aangoo barbaadaniitiin, keessaas alaas dhiibbaa irratti godhameen sirni kun baay'ee laafee ture. Kanaaf hojii qabatamaa hojjennee sirna kana deebisnee uummanni keenya gara dhugaasaa isa duraatti akka inni deebi'u gochuudhaaf jechuudha. Aadaa Oromoo keessatti hangafa dura hin deemanii, gararraa hin taa'anii, hamaa biratti hin dubbatanii kabaja qaba jechuudha. Oromoon ulfina qaba. Saba baay'ee ulfina qabu, saba baay'ee ulfaataadha. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana sirni kun laafuurraa kan ka'e, fedhii nama dhuunfaatti hirkachuurraa kan ka'e rakkoowwan adda addaa biyya keenya irra ga'ee jira. Kanaafuu amma isa sana hambisuudhaaf jechuudha. Isa keessaa tokko manni murtii aadaa tokkodha. Pirezidaantiin mana murtii aanaa magaalaa Naqamtee obbo Fayyeeraa Dhugaasaas gama isaaniitiin waa'ee seera aadaa fi duudhaa Oromoo bu'uureffachuun dhugaa fi haqaan wal dhabdee hiikuuf labsii mana murtii aadaa naannoo Oromiyaa lakkoofsa 240 muraa 2013 fi dambii lakkoofsa 10/2014 baheen manni murtii aadaa naannoo Oromiyaa keessatti akka hundaa'u ta'ee jira. Haaluma kanaan guyyaa har'aa kana mana murtii aadaa magaalaa Naqamtee hundeessuun beekamtiin kennameefii jiraachuudha kan isaan hubachiisanii. Hirmaattonni waltajjii kanarratti hirmaatanis manni murtii aadaa hundaa'uu ofii isaatti kan gammadan ta'uu himanii garuu kanneen sammuu isaanii keessatti gaaffii kaasan akkas jechuun gaafatanii jiru. Nama sagaliin inni gaggeeffamu akkumatti miti salga yaa'ii Booranaa inni jedhu kanaaf mana murtiittis gaafa dhiyaatu mana murtii aadaatti yeroo dhiyaatu yeroo hundumaa maaliin qulqulleeffataa isa jedhuu fi madda ragaa isa jedhu sanaaf Oromoon kakuun qulqulleeffata jechuudha. Kakuutu jira. Kakuun suni kakuu guddaadha. Kakuun sun kakuu cimaadha. Wanta ta'eef namni kakuu sanatti hin galu wanta ta'eef dhugaa ishee baasaa jechuudha. Dhugaan ishee deebi'ee booda waa'ee ragaa waa'ee kanaa ni dubbannu sun badaasaa gabaabaadha jechuudha. Kana wanta ta'eef aadaa keenya akka aadaa keenyaatti baay'inni isaa homtisaa akka aadaa keenyaatti ta'uusaatu irra filatamaan jedha. Uummanni keenya kana aadaa isaa mana murtii aadaa kana isa horii san baasinne isa gargaaru isa mana isaa dhaabu
isa dhala isaa seeraan guddifachiisu waan ta'eef gadi bu'ee bishaatuun akkamittiin bisheessuu dandeessu. Maatii isaa bushuu danda'a namni filatu kun. Mana isaatti attam, ollaa isaatti attam. Yeroo gadi bawwattam waan gaarii dubbata. Kana innaa ta'uu baate manni murtii aadaa kun yookiin hubatamuu baate manni murtii aadaa kun hojjetan oolu. Pirezidaantiin mana murtii olaanaa godina Wallagga Bahaa obbo Zawudee Fiqaaduu yaadaa fi gaaffii uummatarraa ka'ee fi akkas jechuun deebii laatanii jiru. Kutaa hawaasaa kana keessatti gaaf dur Oromoon dhimma ittiin furachaa ture qooda fudhataa ture dubartoota dabalatee heerri mootummaa biyya keenyaas keewwanni 9 heerri hojimaata kamiinuu akka hin cabne tumannee jirra. Sanaa wajjin akka wal simutti saalallee gidugaleessa kan godhate waan ta'eef dubartiin tokko ta'uun meebii qorannoodhaan gadi qabamee ilaalamee lakkoofsi jaarsolii araaraas boodara labsiin kan fooyya'u akka jiru ta'e amma garuu waanuma waliin agarree dubartiin yoo xiqqaate tokkodha malee 2-3 gochuun danda'ama. Qajeelfama wixinee irra jiru dabalatee heera biyya kanaas kan hojii isaan wajjin wal qabatu beekuu qabu. Maandeetii kana manni murtii ofitti fudhateetti leenjisutti warra aadaa turizimii wajjin taa'amee jechuudha. Jaarsoliin hojii mana murtii aadaa kanaaf filataman kunii waggaa 4f kan tajaajilan ta'uu waltajjicharraa hubachuun danda'amee jira. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa bulchiisa magaalaa Naqamteeti. Waajjirri dhimma alaa Ameerikaa haleellaa humnootiin TPLF naannoo Amaaraa keessatti raawwataniin jedhe yaaddessaa ta'uusaa ibseeti jira. Ibsi mootummaan Ameerikaa baase kun gabaasni dhaabbanni mirga namoomaa falmuu Amnesty International badii humnootiin TPLF naannoo Amaaraa keessatti raawwatan kana yakka waraanaatiin walgitu jechuun ibsa baasee hordofeeti. Waajjirri dhimma alaa Ameerikaa ibsa baasee kanaanis gabaasa Amnesty International baasee hidhattoonni TPLF waliin hidhata qaban haleellaa saalaa bu'uureffatee dabalatee badiiwwan raawwatamanii jiru jedhames ni yaaddessee jiras jedheetti jira. Mootummaan Ameerikaadhaa qaamolee waraanaa keessatti hirmaatan hundumaa sarbama namoomaa namoota nagaa irratti raawwatan akka dhaabaniif gaafachuu kanneen badii kana qaqqabsiisan jedhamanis qoratamuun seeratti akka dhiyaataniif bulchiinsi Joo Baayiden ejjennoo cimaa qabaachuus ibseeti jira. Loltoonni mootummaa federaalaa humnootiin naannoo Amaaraa waraana Eertiraa fi humnootiin TPLF kanneen waraanaa keessatti hirmaatan sarbama mirga namoomaa olaanaatiin itti gaafatamoo ta'uun qaamolee adda addaatiin himatamaa turuun isaanii kan yaadatamudha. TV5 irraa oduun isin bira gaatu turan xumuramanitti jiru qophiileen F5 ammoo itti fufuu daawwadhaa yeroo gaarii qabaadhaa nabboo maqaa soon ture nagaatti.